Keenya lolaan waaqa, keenya lolaan waaqa, keenya lolaan waaqa. Si galateeffanna. Sagalee kee nutti dubbadhu. Humnaaf qilleensi hamaan kamuu haa hidhamu. Yaadaaf karoorri seexanaa maqaa Yesuusin haa hidhamu. Saba kanaaf kanatti jette kanatti dubbatte jireenya isaan irratti haa raawwatu. Dhumaaf si haa galatu. Ameen. Mee Waaqayyoof galata fidaa. Ga'uu isaatti gammade dabalee Waaqayyoon haa galateeffatu. Haleluuyaa. Mata duree akkas jedhu irrattan dubbadhaa waanuma xinnoo ta'e sana Waaqayyo baay'isa. Haleluuyaa. Waanuma xinnoo sana Waaqayyo naa baay'isa jedhame. ትንሿን ነገር እግዚአብሔር ያበዛል በል። አሌ ሃሌሉያ። Yesuusiif galanni haa ta'u. Haleluuyaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 5 irraa jalqabeen dubbisa. Yesuus namoonni danuun gara isaa akka dhufan argee kana irratti buddeena jarri kun nyaatan eessaa binnaa jedhee Filiphiyoosin gaafate. Kana immoo waan Filiphiyos jedhu laaluuf itti dubbate. Iyyasuus ofii isaatii waan gochuun waa gochuuf jedhe beeka tureo. Kana irratti Filiphiyos deebisee buddeenni meetii 200 iyyuu tokkoon tokkoon isaanii xinnoo xinnoollee waliin ga'u jedhe. Diraas obboleessi Simi'oon Phexros barattoota isaa keessaa tokko kan ture Yesuusitti dubbate. Gurbaan buddeena garbuu shanii fi qurxummii lama qabu tokko as jira. Garuu namoota baay'ee kanaaf maal godhare? Yesuus ammoo namoota teessisaa jedhee abboome. Achi margi baay'ee baay'een jira ture. Namoonni akka 5,000 ta'anis marga sana irra taa'an. Kana booddee Yesuus buddeena sana fuudhee Waaqayyoof galata galchee warra ta'aniif hiree. Haleluuyaa. Mata dureen koo waan watee xinnoo sana Waaqayyo baay'isa kan jedhu. Ale haleluuyaa. Mee waanuma xinnoo sana Waaqayyo hin baay'isa jedha. Lafa kanatti Yesuus Kiristoos namoonni danuun gara isaa akka dhufan argeet ilaaleti namoota kana maal nyaachifnaa? Namoota kanaaf maal kenninaa? Garuu waan godhu beekaa የሚያደርገውን ያውቃል። ፊልጵዎስን ጠየቀው። ፊልጵዎስ እንዳል ጌታ ሆይ አለ፣ 200 ዲናር እንኳን ብናወጣ ፈልገን ብንገዛ ትንሽ ትንሽ እንኳን አይበቃቸውም። ሃሌሉያ። ኢየሱስ ግን የሚያደርገውን ያውቃል። ፊልጵዎስ ምን እንደምን ምን እንደምናገር ለማወቅ ብቻ ነው ይላል። አሌ ሃሌሉያ። ድረስ ጴጥሮስ ደግሞ ጌታ ሆይ አለ፣ ግን ትንሽ ነች ለክፉ ቀን ብለው ምናልባት ምድረ በዳ ብንቆይ ብለው።